Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hordoftoota sabruke appii anillee nagaa qaba. Alhamdulillah, fayyaa qaba. Har'a immoo barnoota kan isaanii qabadhee dhufe inillee asitti simu keessanii kanan isaanitti agarsiiskan sirreeffadha irraa fayyadaman sanii maal nu gargaara yoo nu sirreeffan maal nu gargaara yoo isaanittani sitti ingilee ko kunniin qarshii hedduu qusachuuf isaan gargaaran kasaaraa hedduu irraa isaan oolchan baatirii bilbila keessanii yookaan simuu keessanii akka isaan isaan jalaa hin dhumne taasisan sakuuritti simuu keessanii karaa isaan ittiin eeggatan namni yoo isaan hordofaa jiraate karaa isaan ittiin beekuu dandeettan kakkanneeniif waan isaan gargaaraniif sitti ingilee kanaan akkan isaaniitti agarsiis kanaan na guldeemaa na hordofaa sirreeffadha isaanii jala waa. Nafaana tura kan isinitti agarsiistan namni ammoo yeroo jalqabaate gara chaanalii kiyya dhuftan chaanalii kiyya sabiskiraayib tochuu niraanfatina kanneen sabiskiraayib tochitan ammoo laayikiif sheeriif kooman tochuu niraanfatina kanaaf jalqabaaf simuge jalqabaaf. Inni jalqabaa kan isinitti agarsiisu ammoo kan sittiinki keessan karaa isa simuu keessan irratti seentan yoo isin agarsiisu karaa lamaan seenuu dandeettan karaan inni tokkoffaan iskiriin simuu keessanii kan akkanaan lafa gad hirkiftanii seenuu dandeetta karaa kanirraan isdiqoo kanirratti akkanaan seenuu dandeettan karaa kanaan keessa seenuu dandeettan karaa kaan dhibiin ammoo. Karuun keessa kan iskiriinuun kan akkan yeroo tokkoof akkan ol keessatanii haal kanaan seenuu dandeettan sittiinkiin isitan jechuun karaa kan lamaanii seenuu dandeettan yoo nu gar sittiinkii kennatti sasseenee gara barumsa kennatti seensisee isaan agarsiis ta'e kun haal kanaan sittiin keessa keesseentanii sittiin keessan eegee karaa kanaan keesseentanii inni jalqabaa kaan isin agarsiisu sittiin keessanirra. Bakka google jettu gabaasatanii barbaadatanii inni kun ammoo karaa isan ittiin infoomeeshinii keessan dhoofatan yoo namni isan hordofaa jiru karaa isan ittiin beekuu dandeettan google irraa kan isaan argatan ta'a an waa'ee google kanarratti waan isanii haasa'e google irratti sittiin duraanillee kan isaan barsiis ture har'allee irra deebi'ee yeroo lamaffaatiif akka dasaa baratan kan isaanitti agarsiistaa kanaaf na hordofaa isaanii jenna sittiingiin googolii zaayid muhimu ammookaas zaayid faayidaa qabdu simuu keessan karaa intarneetii karaa namni intarneetiin isaan hordofuun karaa isaan intarneetiitti ofirra hiitaniin karaa isaan namni isaan hordofaa jiru beeksis gargara isaanii gad erganii karaa isaan ittiin hordofan irri caalaan karaa intarneetii kan intarneetiin kan inni hoogganamuun yookaan kan inni kontoroolamuun waan google taatee feesbuukiin googliin hoogganamu yuutuubiin akkas istaagiraamiin akkas wannoonni appilikeeshinii gargaraa kan isaan fayyadamtaniin google irraan kanaaf googliin zaayid faayidaa qabaa sittiin googlii ofirra sirreessaa akka namni isaaniin hordofu. Infoomeeshinii keessan karaa isaan ittiin argan karaa kanaan ofirraa isaaniin jedhaa kanaaf gara barumsa kennata seenuuti google karaa kanaan eegee yeroo tokkoof akkana seentanii google irra yeroo tokkoof akkana gatuutanii google irratti eegee halkanaan gatuutanii aadis bakkeetti kanarra yeroo tokkoof tuutanii yeroo tokkoof eegee akkana tuutanii sittiin gisitan. Aadis personalization isheeti tana of godhachuu qabdan maaliif jennaan namoonni gargara website gargara irra website gargara irra fuudhanii waan isaan hordoftan waan isaan jaalatan waan beekaniif karaa suniin beeksis gargara isaaniitti arganii karaa kanaan beeksisuu isaaniitti arganii isaanii. Karaa suniin beeksisu keessa hin taaneef infoomeeshinii keessa akkasumas keessa hin keessirre waan namni isaanii irraa fudhachuu danda'uuf karaa kanaan aad personalizashinii keessatti kana of eegii isaanii ofirra keessatanii namni infoomeeshinii keessa hordofuu hin danda'u.
stress tok male amyoka ya tok male simu kake kara kanan ego ofirra goote itti fayyadamuu dandeeta. Inni kaan ammoo asum keessatti sadarsadeeso gubbaarraa kanarratti akkanaan tuttani sadarsadeen gubbaarraa kanatti isi gubbaarraa kanatti halkanaan egee tuttani isi gubbaarraa kanatti halkanaan egee tuttani usage and the diagnostic set kana yeroo tokkoof gatuttani. Yoo inni akkanaa ta'uuf jiraate akkasuma lakkisa yoo inni ammoo buluu kan agarsiisa akkana ta'uun jiraatu ofirra hiitan maaliif ennaa inni kunilleeni gogeleen waan isaan hordoftan waan isaan jaalatan waan beekuuf seeffata ofirraaf seeviing suni waan isaan gogele irra seeffata sun namni gargara yoo waan sunirra applikeeshinii suni fayyadamanii gar keessan meesajii gad argan meesajii kan akka inni isaanitti hin argin taasisa. Kanaaf kanallee of godhadha. Karaa ittiin isaan hordofan kun lamaan beeksis gargaraa namoonni gargaraa websayit gargaraarraa gar keessanitti beeksisa akka hin argin isaanirraa hidhis. Kanaaf sittiin kan lamaan sirreeffadha. Sittiin kun sadeessoo kan isaan agarsiisu lokeeshinii jechuu sittiin kun keekan keessaa lokeeshinii seetu barbaadatan. Lokeeshin kan eegee akkanatti argatanii ammoo garuu namni sittiin kun isa kiyyaa waliif fakkaannee ansimuu saamsang waan tumuu jiruuf waan itti fayyadamu jiruuf namni simsimu saamsang hin taatinii simuu kaan dhibii fayyadamaa jiraatan isi gubbaarraa tan ta sachiin keetti taan mallattoo sachiin kee kanarratti akkana dhooftanii waan aniin isaanitti agarsiisa kana asirraa sachi gootanii halkan asirreeffachuu hin dandeettan mi'a birta barruuti. Amma lokeeshinii seetii tan gubbaa eegaa kanattuun lokeeshinii kun waan isaan guyyaa keessa ooltan waan isaan halka kee bultan bakki isaan deemtan bakki isaan ooltan googileen waan isaan hordofuuf lokeeshin kan ofirraa hidhuu maltan. Inni kaan ammoo lokeeshinii kun akka baatirii simuu keessanii isaan jalaan dhumne kan isaan gargaaru kan maaliif jennaan lokeeshinii keessanii fayyadame googilii lokeeshinii keessa fayyadame amma bakka kanarratti google lokeeshinii akka horansiisetan irratti kan dhooftanii isii kan of geeyyatan maaliif jennaan inni sababbiin isaa googiliin hojjessan ooniin jirrellee lokeeshinii keessanii fayyadamtu lokeeshinii keessanii waan fayyadamtuuf baatirii simuu keessanii isaan jala baasuu dandeenya. Kanaaf kan akkanatti of geeyyadha baatirii simuu keessanii dandamii godha baatirii simuu keessanii karaa kanaan akka inni isaanii darban gochuu dandeettanii inni kaan ammoo asuma keessa kan isaan agarsiisu. Emergency location and service tana waan akkasumas isaan barbaachisu mijoo isin oolu jiraata of keeyyadha birbaaja dhaabbadha isaanii jedha. Inni kaan ammoo inni afuraffaa kan isaan agarsiisu sittiin gumsimuu keessanii kan irraa biometrics and security set barbaadatanii kiyyeen kaan ammoo kan halkanaan argama isii tan irratti install and unknown apps kunin ammoo apps gargaraa kan simuu keessanirratti argama kan fedhii keessan malee hojjechaa jiran akka isaanii tufirra hiitan fedhii keessan malee kan callim jedhanii simuu keessanirratti hojjechaa jiran akka isaanii ofirra hiitan ofirra hiidhuuf fakkeenyaaf kiroom kanarratti kanaan tuqe kiroomii kunin fedhii kee malee hojjechuu jirachuu. Hojjaan ammoo fedhee ofirra hidhee hojjaa hin fedhe ofirra lakkisee hojjaa fedhe kan banachuu hin danda'e jechuudha. Kanaaf kana halkanaan yoo inni akkanaan ta'uu oon jiraate of gootanii yoo inni isa barbaachisaa itti fayyadamanii yoo inni isa barbaachisaa ta'een ammoo halkanaan ofirra hiitanii appii simuu keessanii irra jiran akka inni fedhii keessan malee hojjan karaa isaaniitti taasifatanii kaan dhibiin ammoo kaan dhibiillee asuma keessa kan isaan agarsiisu google play and protect set kana yeroo tokkoof akkanatti raggatu yeroo tokkoof eegaa kana kattuutanii kuniin application simuu keessan irra jiran kasimuu keessan miidhan kasimuu keessan isan dura ammeessan google nuufii isaatiin baase asirratti isaan agarsiisa appiilee kana iskaan tochitanii ofirra balleessuu hin dandeettani si iskaanii tetan yeroo tokkoof si iskaanii tetan tuttanii akka appilikeeshinii simuu keessaniirtaaf kun isaniin hordofu
simu keessan hin miidhin tochuun dandeessa. Kanaaf haala tokkoof iskaan akkas tochitanii birbaatanii itti dhaabbatan. Kanaaf eegii ofirraa iskaantan appilikeeshiniin sun waama simu keessanirraa dhibuu hin danda'u. Appilikeeshiniin sun oota simu keessanirra taa'e isaan hordofuu hin danda'u. Kanaaf karaa kanaan ofirraa hiitan isaaniin jedha. Kaan dhibiin ammoo kaan dhibii keessan agarsiisu. Inni shanaffaan keessan agarsiisu application baay'ee barbaachisaa keessan itti fayyadamu maltan isi app jettu barbaadan baay'ee barbaachisaa. Namoonni nami daataan fayyadamtan gabaafan taatiin daataan fayyadamtan simuu keessan beesii akkasiin isan jala qusattu yookaan qarshii akkasiin isan jala qusattu yoo barbaadan taate sittiin kana fayyadamuu maltan sittiin kan karaa kanaan ofirraa yoo isin sirreessitan simuu keessan qarshii isan jala nyaatu bilbilli keessan qarshii isan jala nyaatu karaa kanaan daldamachuu dandeettan sittiin kan ofirraa sirreessaa inni kun appsii jettu barbaadatanii appsii kan katattuu kana furduu ta'etti kan halkanaan seentan yoo halkanaan akkana seentanii appilikeeshinii odoo isaaniitti fayyadamuutti hin jirre baakgiraawundiin simuu keessanirra taa'ee beesaa isaaniirraa nyaachuu jiru baakgiraawundiin hiitanii hojjatan appii kaanii fayyadamuu jirtan odoo isaaniitti fayyadamuutti hin jirre hojjatan daataa keessan onkeetanii inni ofiin nyaata. Kanaaf appii sun baakgiraawundiin ofirra hiitanii kan itti fayyadamuu feetan itti fayyadamtanii kan itti fayyadamuu feen ammoo baakgiraawundiin ofirra hiitanii daataa keessan akka isaan ittiin qusatan isaanii jedhama. Fakkeenyaaf kiroom kan umirrata dha'uuti kiroom kan hojaan itti fayyadamuutti hin jirre moobaayil daataa seetti kan keessan hojaan itti fayyadamuutti hin jirre. Ofirra yoo itti fayyadamuu jiraatu hojjamanillee waan ta'achuu baakgiraawundii daataan akka inni daataa keenya obbaasin odaan itti fayyadamuutti hin jirre akka inni karaa inni itti baakgiraawundiin simuukii irraa beesee nyaannachuu. Kanaaf baakgiraawundii keessan hojjaa akkan ta'ee isaanii dhufe oof keettanii haaluma kanaan oof keettanii ofirra hidhaa isaanii jedha baakgiraawundiin akka inni daataan kun beesatee isaanii nyaanna. Kanaaf. Kan biraatti isaan dabarsa halkanaan oofu ofirra godha asumirratti appum kan keessa kiroomi kan irratti namni simuu keessan isan jalaa guutamee jiru simuu keessan hojjasii isan jalaa guutamte appum simuu keessan irratti jiru diqqeessitanii itti fayyadamuu dandeettan ammoo kan akka inni durii gabbaa itti deebisanii itti fayyadamuu dandeettan kanaaf amma istoorijii kan irra yeroo tokkoof akkanatti jedhuufne. Appilikeeshiniin kun simuu kee irraa bakka yookaan istoorajii akkam nyaachuu jira as gubbaa naga baasitti 47.3 kanam nyaachuu jira simuu kee irraa. Kanaaf amma yoo ani amma asum keessatti iskan diqqeessu fedhe kirlii kachi kan dhoofte diqqoo tokko ofirraa hojjaa diqqeessu ispeesi diqqoo tokko hin argate ispeet meegaabaatii hin argate yookaan ammoo kan dhooftee bakka mishootti akka inni bakka mishootti ofirra isaanii deebi'u akka inni akka haraatti hojjetu tochuu hin dandeettan. Kanaaf ani kan waan tochuu hin barbaannee fi keessa isaanii ba'a barumsi kan qabadhe isaanii dhufe ag barumsi biraatti waliin dachaanuutti nagaa naa tura isaanii jedha namoonni. Na hordofaa jirtan laayik naa godhaa sheer naa godhaa koomanta naa gochuu hin irraanfatina jedhanidha. Kanneen ammoo gara chaanalii keessatti dhuftan sabiskiraabtochaa isaaniin jedha dhiyaadha galatooma. Nagaan naaf tura isaan jala isaan kabaja akka barumsa biraatiin walitti achaanuutti nagaan naaf tura isaaniin jedha galatooma.